Ashamar kafune dawat tauta emen kung kopi maraba torban torbanin sembrang genyo kopi kenya har akesati ya igam ta Afrika rati ada no bara kana kante e akas mas gam ta Afrika galma bara kuma lama fi jatami sadif kawat akesati lami bara te science of technology ga umsan fayadam akas mas si hujud abdul maher isu kan jadu rati akan ta ame akas mas mo kurum sapu umsad abile bara tota abile bara no ta ulano rati te yefate rati marita sesu mas sembrang genya turmani kesan emen walina tau. Kesuman kenya hara dokter Eba Mijana, Ministera Barnotati, Dursagare, Emota Akadamiti, dokter Yamamota Tani, Afgafi Kanafi, Yeroke Sawan Kenetanifi, Hedoni Singalatu Impadda. Galma Gamtan Afrika Kewati, Bara Kumala Mafi, Jata Misadi Kesati, Galmota Gurgudu Dikdama Kesani Lamafani, lami barat yukan nama barat science of technology dan gaome horacut kan jet ada nun ya i gamta Afrika barakanasi kanuma hala kanan Ethiopiani hujin jecha jertu mal fakata guda galatome ga kesumatu dimoto gurguda akabiyati dua tuntan akadunyati tiefata namani hojetaman kesati toko sa sustainable development goal jenu kuda torban sanada kambran muan afrika kana ani digdama jata misadi galma sanada kesati akumati ipsite nama barat kesma teknologi dan sains dan horacho kamo cemsu ni jerukun akata kametin ila lama jira biye kenya kesati kesuma yumo gara manne barno ta tiro finne lalu mal fakata sayru ila lu ba yebar bay sala iga kabiya tiro lalu bijikun karora shekane shen karor fattu adunya rat wonto ta gege faman sila kuman kas karora akadunya ta jiru sala akasobas mo karora ka afrika ta jiru kanan raka ayeti ijo wonto ta tan rete te fata me kanu jeta mo chara kana ba ka Ethiopia ti fakenya fi dimota ijo adaba ani ke sa jiran ke sa ti toko konni jira sektor ota jiran ke sa ti ti fanna adatin kan rete te fata me jeta mo toko konna toko mo manufacturing gida toko mo technology da mining akasmas dimal buda kana akasmas mo tourism da isaan kun shan akka ijoo gurguddaatti biyya kana keessatti xiyyeeffatametti mootummaan kana irratti hojjechaa jiru keessaa gaa yeroo dhimma teknoolojii kana fudhannu teknoolojiin immoo akkaataa kamittiinidha kan inni cimuu danda'u kan inni biyya kana keessatti xiyyeeffatamuu danda'u akka addunyaattis karoora keessa jira akkasumas immoo aan Afrikaa kana keessattis karoora addaa keessatti qabamee waan jiruuf Itoophiyaan isa kana jiruu akkaataa kamitti ooshaa jirti inni jedhuun ijoo guddaadha jechaadha. So teknoolojiidhaan biyyi boodattafe waan hundumaan boodattafa jedhamee yaadama. Teknoolojiin immoo keessumaayyuu waan hundumaati kan inni hoogganaa jiru keessumaayyuu yeroo ammaa kana keessatti. Wanti teknoolojiidhaan hin deeggaramne, wanti teknoolojiidhaan hin dhufamne addunyaa irratti dorgomaa ta'ee hin argamu. Kanaaf qonnaas yoo fudhatte, misoomaa garaa garaas yoo fudhatte, wantoota garaa garaa ijaarsa yoo fudhatte amma teknoolojiitti jijjiirameera waan ta'eef dhimmi teknoolojii kun baay'ee bu'uura guddaa hojii guddaa hojii saffisuufis hojii salphisuufis iddoo guddaa waan qabuuf isa kanarratti xiyyeeffateeti kan inni hojjetamaa jiru akkuma kallattii garaagaraatiinis dhageenyu biyya keenya Itoophiyaan artificial intelligence irratti illee hojjechaadha kan isheen jirtu xiyyeeffannaa guddaatiin poolisii garaagaraa teknoolojii irratti qabdi poolisii kanarraa kaanee nullee akkuma manneen barnootaatti illee manneen barnootaa olaanoo keessatti akkaataa kamittiin teknoolojiin kana jiruudha ooluu qabu jedhameetti irratti hojjetamaa kan inni jiru jechuudha. Yoo amma fakkeenyaafi ijoolma keessaa kaasuun barbaachisaa ta'e yuunivarsiitonni illee dhimma kanaan ilaalamanii kan baraman jiru. Yoo fudhannee ilaallu yuunivarsiitiin Adaamaa
Adaman Science and Technology University jedhame inni baname kun, Addis Ababa Science and Technology University jedhame baname kun, isaan yeroo fudhannu xiyyeeffannuudhaan dhimma teknoolojiif saayinsii irratti xiyyeeffatanii akka hojjetaniifidha jechaadha. Kanaaf teknoolojiin baay'ee bu'uura waan ta'eef dhimmoota kanarratti bifa addaatiin deemamuu qaba jedhamee isuma silaa ajandaa Afrikaa akka keessaati isa tokko jennee kaanirraati fudhatamee gara biyyaatti fudhatamee biyyaarraa immoo gara sektoriitti fudhatamee immoo akka sektorii barnootaatti immoo inni kun xiyyeeffannoo addaatiin irratti hojjetamaa jira jechuudha. Kanaaf dhimmi teknoolojii dhimma xiyyeeffannoo adda ta'eeti fudhatameeti jira yeroo amma kanatti. Dhimmuma kana galmaan ga'uudhaaf fi barnootni qulqullina qabu kennamuun murteessaadha. Haala kanaatiin xiyyeeffannoon qulqullina barnoota irratti kenname keessumaayyuu dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti maal fakkaata? Egaa baay'ee namatti tola. Keessumaa yeroo amma kana keessa dhimmi qulqullina barnootaa dhimma addaa ta'uutu irra jiraata jedhameeti imaammata addaatiin keessumaayyuu immoo imaammata barnootaa kan ministeera barnootaatiin baay'ee jirurra oole jila. Isa keessatti illee teknooloojiin bifa addaatiin ilaalamuu qaba jedhameeti tokko akka ijootti taa'eeti jira. Teknooloojiin kun barnoota keessatti fayyadamuudhaan qulqullina barnootaa eeguun baay'ee barbaachisaadha kan jedhuun yeroo amma kanarratti barsiisonni hundi yuunivarsiitii keessa jiranillee dhimma teknooloojii kanarratti leenji'uu qabu jennee barsiisota yuunivarsiitii keessa jiran gara 35,000 teknooloojiidhaan leenjisuutu nurra jiraata jennee qabanneeti kan jirru. Isa kana keessaa amma gara 6,000 kan siqan barsiisonni leenji'aadha kan isaan jiranii. Inni kun immoo kan inni taa'aa jiru Arizona State University kan jedhamu tokko Amerikaa keessa kan jiru wajjin walitti hidhaminsa uumameen yookaan immoo qindoominaa hojjetamaa jiruun leenjii addaatti kan kennamaa jiru barsiisotaaf jechaadha. Isa kana duwwaa otoo hin taane barsiisonni yeroo isa kanarratti leenji'an akkaataa kamittiin teknooloojii fayyadamanii barsiisuu danda'u, teknooloojiin immoo akkaataa kamittiin barnoota deeggaruu danda'a isa jedhu irratti hubannoo addaa qabaatanii hubannoo teknooloojii, beekumsa teknooloojii isa kanarratti leenjiin kan kennamaa jiru jechaadha. Barattootaafis akkuma kana barattoota gara 1,800 leenjiin akka kennamuuf qabatameeti kan inni jiru. Barattoonni keenyas yuunivarsiitii keessa jiran isa kana fayyadamuutu barbaachisaadha. Teknooloojiin akkuma sila jenne egaa teknooloojiin beekuu duwwaa otoo hin taane teknooloojiin barnoota biraa beekuuf illee baay'ee barnoota biraa barachuuf illee baay'ee gargaara waan ta'eef barnoota biraa barachuuf qofa otoo hin taane hojii hojjechuuf illee baay'ee gargaara waan ta'eef amma yeroo addaa xiyyeeffannoo addaatiin kan irratti hojjechaa jirru akkasumas barsiisuu duwwaa otoo hin taane bara kana keessatti keessumaayyuu koorsiin fireshmaanii lama herregaa fi emerging technologies kan jennu jira. Koorsii lamatu jira. Koorsiin fireshmaanii isaan teknooloojiidhaan akka barumsi jalqabuuf isarratti illee hojjetamaadha kan inni jiru. Isa kanatti dabalee qormaanni garaagaraallee yeroo kennamu teknooloojiidhaan kan deeggarame ta'uu qaba. Jennee sirratti hojjennee keessumaayyuu qormaata barumsaa waggaa darbee kaasee isaan jirurra oolchinee jirra. Gara fuulduraattis qormaanni garaagaraa yuunivarsiitii keessatti illee kennaman garaagaraayyuu teknooloojiidhaan kan deeggaraman ta'uu qaba jennee sirratti hojjechaa jirra jechuudha. Kanaaf barnoonni keenya qulqullina qabaachuu qaba yeroo jennutti waan tokkoon waan lamaan osoo hin taane wantoota hedduudha kan hojjetamaa jiru. Sirna barnootaallee yeroo jijjiiraa jirru jira. Sirni barnootaa nuti jijjiirru amma teknooloojii akkaataa kanattiin barsiisota leenjisuudhaan yeroo gabaabaa barsiisota leenjisuudhaan ogummaa gonfachiisuu hin dandeessu. Beekumsa isaan barbaachisu gonfachiisuu hin dandeessu. Kanaafiyyuu maal ta'utu irra jiraata? Sirna barnootaa keessa galuutu irra jiraata. Sirni barnootaa keenya nuti barsiifnu kallatti garaagaraatiin teknooloojii kan hammate ta'utu irra jiraata. Teknooloojii kan giddu galeeffate ta'utu irra jiraata. Kanaafiyyuu amma barnoota garaagaraa keessatti emerging technologies akkuma sila jedhee koorsii fireshmaanii keessatti daballeedha kan jirru inni barattoonni hundumtuu kan fudhatan ta'eeti kan inni jiru. Isarratti hundaa'anii akkaataa kamittiin teknooloojii barnoota biraafillee fayyadamuu danda'u ijoolleen kunuunsa jedhu
kanetti baratan waan ta'eef baay'ee murteessaadha jennee isatti daballee jirra. Akkasumas immoo technology and education kan jiru hanga sadarkaa PhD illee sadarkaa degree sadaffaatti illee jiru barnoonni akkasii jechuudha. Artificial intelligence jennu technology irratti jira, computer science jiru, IT'onni program koorsota baay'eetu jira. Kanaaf koorsii hedduutu jira jechaadha technology irratti waan xiyyeeffatan koorsoonnis. Akkasumas immoo leenjiin garaagaraa yeroo ammaa keessumattuu xiyyeeffannoo addaatiin teknoolojii kanarratti hojjechuu qabna jennee kan hojjechaa jirru. Even gara fuulduraatti barnoota duwwaa otoo hin taane sirna ittiin hojii hoogganu mataasaa guutummaa guutuutti teknoolojiidhaan kan deeggarame ta'uu qaba jedhamee amma irratti hojjetamaa jira jechuudha akka ministeera barnootaa irratti. Tole egaa doktar, barattoonni dhaabbilee barnoota olaanoo keessa galanii waan yaaduu ta'an makaastan kanaan fayyadamaa ta'anii lammii barate teeknooloojii irratti hubannoo fi beekumsa ga'aa qabu bahellee carraa hojii uummachuuf argachuu danda'u biyya keessaa biyya alatti hojjechuu danda'u uumuudhaaf waan amma hojjetamaa jiru kaastan. Barattoonni simannaan barattoota dhaabbilee barnoota olaanoo sababa qorumsa kutaa 12tiin gadi xiqqaachaa dhufe. Barattoonni garaan hammuma xiqqaachaa dhufan galma ga'iinsa kun irratti dhiibbaan fidu. Amma kanarratti ifa ta'u kan qabu lakkoofsi barataa duratti kutaa 12 kan qoramaa turan ijoollee lakkoofsi xiqqaa ture. Amma lakkoofsa maaliif dabalaa deemee kutaa 11tti qormaan kennamaa ture waan hafeef kutaa 12tti ijoolleen qoraman lakkoofsi dabalaa dhufeera. Amma nuti kan ilaalaa jirru yeroo kaanis kan darbee yuunivarsiitii garuu lakkoofsi amma fudhataa jirudha. Lakkoofsi jijjiiramne. Amma fakkeenyaaf waggaa lamaan kanatti kan fudhanne 1162 ture. Ammas kan fudhataa jirru 1162 fudhataa jirra. Lakkoofsi barataa yuunivarsiitii galaa jiru hin hir'anne. Parsantii 50 barattoonni fidan 1162 taane jennee malee isa gochuudhaaf immoo riimeediyaaliidhaan ijoolleen galaa jiran jiru. Deeggarsa garaagaraa gochuudhaan ijoollee kana itti fufuu qabna jennee kapaasiitii yuunivarsiitiin fudhachuu qabu. Ammas fudhachaa jira. Lakkoofsi fudhatamuu qabu fudhatamuu qaba jedhameeti amma dhimma deeggarsa garaagaraa godhamee fi ijoolleen kun barnoota isaanii baratanii akka itti fufan godhamee kan inni jiru jechaadha. Kanaaf yuunivarsiitii keessa kan jiru kapaasiitiin jiru jira. Amma isaan simachuu danda'an sana guutuu qaba jedhameeti hammam gaddeemnee yookaan immoo gadi buunee garsiisnee barattoota kana simachuun baay'ee barbaachisaadha jedhameeti itti yaadamee kan hojjetamaa jiru jechuudha. Kanaaf iyyuu lakkoofsi barataa yuunivarsiitii keessaa hin jijjiiramne. Lakkoofsi hin jijjiiramne. Baay'inaan barattoota qoramanii tachee dabale malee humni simannaa keessanii ammuma fudhachuu qabdu fudhatanii jechuudha. Kanadha. Tole gamma gara gaaffii taanutti wayitan ce'u yeroo ammaa kanagaa. Waggaa muraasa dura barnoota seeraa fi fayyaatiin qorumsi ba'umsaa kan barattoota dhaabbilee barnoota olaanoo eegalame. Bara darbee kaasee immoo guutummaa guutuutti gosa barnoota hundaa irratti qorumsi ba'umsaa kennamee jira. Bara kanas akkasuma. Mee qorumsi kun kennamuun jijjiirama maal fide? Egaa baay'ee gaariidha. Gaaffii gaariidha. Jijjiirama maal fidee maaliifis barbaachisee jedhamu baay'ee kaasuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Egaa qorumsi sirna barnootaa keessatti wanta keessa darbamuu qabu yookaan immoo hojiiwwan hojjetamaa keessa jiran keessaati isa tokko. Barataan tokko barumsa tokkoon barata. Erga baratee booda immoo hammam barate dhuguma barataan kun barateera moo hin baranne. Inni barate immoo barachuu duwwaatu hin taane inni barate kun immoo sirriitti barate immoo sirriitti hin baranne jedhamu ilaaluudhaa fi qorumsi baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Wanta hubachuu qaban barattoonni sadarkaa hubachuu qaban irratti hubatanii dhuma hubanne beekumsa san argatan immoo arganne inni jedhu ilaaluun sakatta'uudhaaf jechuudha. Qormaanni siruma isaayyuu jechuudha. Biyyoota tokko tokkotti qormaanni fakkeenyaaf sadarkaa gajjallaatti hin jiru. Fakkeenyaaf Finlaandii yoo fudhatte sirni barnoota isaanii waan qabuuf adeemsi isaa cimaa waan ta'eef qorumsa illee tun qiriin yeroo waan barbaachisu sana kaayyoo kaa'ame sana barataan argateera beekeera jedhanii yaadu taanaan kutaa itti dabarsu
Han raega mugaru maini yo amma wanto ko asifu etu achi kawu da jedata e itigal mesai chura kayon kayon barno ta sana kayon tokko baratan sun wanto ko asifu de achi kawu da yo kanisimmo ho jiar kanu jetamu ta e mismaran wanto sana walit absisu da jedatanan isa absisu dan deratanan setan tu dabarso kana jakenya na garreda no tikuta senne yo len persisoni wanta barbaachisu akkasaan kaawwatan godhu kaayyo kaayyo barataa kana yeroo barsiistu maalinni kaayyo ati galmaan ga'uu barbaaddu kaayyo ani galmaan ga'uu barbaadu isa kanadha akka biyyaatti framework yookaan isimmoo kaumsaaf kan ta'utu ta'a malee sirna barnootaa kan jedhamu gajjallaatti illee hin argatu akka kaumsaatti kam akka biyyaatti ta'ee jira isa biyyaatti ta'ee kana fudhataniitu barsiisan kutaa tokkoffaa barsiisu kaayyoosaa kaawwata ijoollee kana ani kana qabsiisuu barbaadu herrega yoo ta'e herregni kana dhumarratti dhibba ida'uu dhibba yookaan immoo dhibba ida'uu dhibbaaf 62 kanadha jedhee beebisuu danda'u qaba barataani barataan hundumtiyyuu jedhee kaa barataan sun ishee kaawusaa cheeggodhu achumatti cheeggodhu taa'eera taanaan dubbiin isattaa nutti dabarsu jechuudha hin taane taanaan immoo keessa deebisiisu. Akkaataa kanattiin irra keessa deebi'anii babarsiisu jechaadha. Kanaaf iyyuu kun egaa quality assurance mechanism inni jedhamu biyya sana keessatti baay'ee cimaadha. Amma kan keenya biyya keenya keessatti yeroo baay'ee keessumaa sadarkaa tokkoffaa irratti gara sadarkaa yuunivarsiitii irratti illee qorannoon agarsiisu hin jiru malee sadarkaa tokkoffaa irratti barsiisonni kutaa galanii barsiisa muraasa akka ta'e qorannoon agarsiisa. Yookaanis immoo wayitii isaaniif kenname keessaa hammam fayyadamu barsiisonni inni jedhu parsantii 50% kan hin fayyadamne jiru. So rakkoolee guddaatu jira jechaadha biyya keenya keessatti sirni barnootaa keenyaa mataansaayyuu jijjiiramuu jabaachuu cimuu kan qabu ta'uusaa agarsiisa. So isa kanaaf egaa amma qormaanni yeroo qoraman sana qormaanni qoraman sunis qormaata ta'eef kenname gaaffii kenniteef miti. Gaaffiidhuma baasamee kenname qormaata qoramee jedhamuu ta'e hin ta'u. Maalinni barataan kun kan safaramuu qabu kan safaramuu qabu maali jettee yoo ilaalte malee amma nama kana yoo safara jettee maal safarta nama fakkeenyaafi ulfaatina koo safaruu yoo barbaadde maal na gochuu qabda madaallirra dhaabadhuuti ulfaatina kee ilaala naan jechuu qabda ulfaatina kun kana sirriin safartu sirrii jiraachuu qaba. So safartu sirrii ta'uusaa waan nama barsiisee utuu hin taane safartu sirrii ta'uusaa illee sirriitti hin beeku yoo immoo hojjaa kootu safaramuu barbaada ta'e hojjaa koo safaruudhaafi meetira kaa'ee ittiin safaramuutu irra jiraata nam tokko jechaadha. So akkaataa kanattiin safaramuutu irra jiraata. Wanti safaramu sun maali? So wanti safaramu sun immoo kana yoo ta'e akkaataa kamiin safara jedhee adda baasee ilaalee keessumaayyuu sirna barnootaa keessatti illee akkaataa kanatti taa'ee hin jiru. Yuunivarsiitii ilaalleerraa isa kanaaf gara fuulduraatti jijjiiruu qabna inni irratti hojjechaa jirra nuti. Dooktar erga kana kaastaniiti safartuuwwan ilaalamuu qabu sirriin safaraniidha. Galmi taa'ames sun sirriitti ifa ta'ee galma sana ga'e immoo hin geenye dhagaa kaayyoo nuti madaallitu qulqullina barnootaa isa gabeef akkanaan mirkaneessa. Mee kan bar darbee fudhanne bu'aa bar darbee mul'ateeni dhaabbileen barnoota olaanoo baay'ee walirraa fagaatanii garaagarummaa mul'atee ture. Kanaaf wanti isin erga siyaasii hojjettanii hin fooyya'a jettanii abdattan maali? Egaa kanatti dhufanii so qormaanni egaa qoramu kaayyoonsaa kanaafi maayinni kaayyoon taa'ee kaayyoo taa'ee sana galmaan ga'eera moo galmaan hin geenye beekumsa akka argatuuf taa'ee sadarkaa sanarratti taa'ee sana akka argatu ta'eera moo hin taane cheeggochuuf jechuudha. So isa kana cheeggochuudhaaf qormaatni garaagaraa hin kennama kutaattis hin kennama inni kutaatti kennamu akka jirutti ta'ee akka biyyaatti mee barattoonni yeroo xumuran akkuma kutaa 12 erga xumuranii booda yookaan immoo kutaa 9 amma 12 erga baratanii booda kutaa 12 cheekdi ta'u sana yuunivarsiitii irrattis waggaa tokkoffaarraa kaasee amma waggaa 4ffaatti wantoonni isaan baratan kun sirriitti hubatanii immoo nu hubanne cheekdi haa ta'u jedhameeti qormaanni kenname waggaa darbee kennameera. Barattoota 1,150 fi
Qormaata laanni sana keessaati barattoonni gara walumaa galatti parsantii 40 darbe. Parsantiin 40 kun yeroo darbu egaa maal inni rakkoon ture? Maaliif barattoonni keenya iddoo tokko tokkotti baay'ee darbaniiru akkuma xiyyeeyyatte iddoo tokko tokkotti immoo baay'ee kufaniiru. Maaliif kufanii jennee yeroo laallu wantoota gara garaatu jiraachuu danda'a. Of course qorannoon gaggeessine inni tokkoffaan karaa barattoota mataa isaanii kan jiru jechuudha. Karaa barattoota kan jiru maalinni barattoonni qophii gahaa gochuu dhiisu tokko rakkoo guddaadha. Barattoonni sadarkaa jiran irratti qophii gahaa gochuun baay'ee barbaachisaadha barnootaaf jechaadha. Qophii gahaa gochuu jechuun maal jechuudha? Amma nuti qormaata keessumaayyuu bahumsaa kanarratti kompiitensii kan jedhu tokko yookaanis immoo hubannoo beekumsa isaan beekuu qaban maal isa jedhu qormaata kanaaf jenneellee keessaa qopheessinee ergineerra yuunivarsiitiif. Barattoonni isa kana haa beekanii maal akka isaan irraa eegamu sirna barnootaa keessatti sattaa'e irratti dabalee qofaatti sanadni qophaa'ee ergamee jira. Akkasumas immoo qormaanni beekumsa kan madaalu gaaffii hammana ba'aa, ogummaa kan madaalu gaaffii akkasiiti ba'aa, iddoo akkasiiti ba'aa jedhameellee ergamee jira. So isa kanarratti hundaa'anii qophaa'anii jennaan qormaanni kun baay'ee ulfaataa miti jechaadha. Kanaafiyyuu maaltu narraa eegamanaanii barsiisa barataa herregaa yoo ta'e akka barataa herregaatti maaltu narraa eegama jedhanii qophaa'uun baay'ee barbaachisaadha. Barataa fiiziksii yoo ta'e fiiziksiin dhumarratti ani fiiziksii yeroo baradhu dhumarratti maal ta'ee bahuun qaba kan jedhu beekuutu irra jiraata isa jedhu qabatanii qophaa'uu irratti hanqinni jira. Akkasumas immoo barsiisuu irratti hanqinni jira. Barsiisuun yoo barataan sun akkuma silasii kaa'e barataan kana maaliifan barsiisaadha? Barataan kun waggaa afur fixee booda maal ta'ee akka inni bahuun barbaadan? Koorsii koo yoo barate immoo akka koorsii kootti maal inni kan inni qabate akka inni bahu barbaadan? Yoo amma fakkeenyaaf afaan ta'ee akka inni keeyyata barreessuudha moo keeyyata sirriitti barreessee bahuudha moo keeyyata irra darbee kan biraa akka inni barreessuudha nan barbaadu? Moo himagaa sadarkaa gajjallaatti himadhaa ijaaruudhaa sanadha kanan barbaadu jedhee adda baasee barsiisee yoo akkaataa barsiisee irratti madaale kompiteensii barbaachisu sana wajjin wal argateera jechuudha madaalleen sun. So gama barsiisuutiin hanqinni hin jira. Gama barsiisuu duwwaa utuu hin taane immoo barsiisanii immoo isa baratamuu qabu barsiisuu isa madaalamuu qabu barsiisuu irratti hanqinni iddoo garaagaraatti mul'ata. Qormaata garaagaraa yeroo laallutti qormaanni tokko yeroo baay'ee qormaanni bahu hubannoo duwwaa madaaluu irratti kan xiyyeeffatu jira. Sadarkaa garaagaraa irra Bloom's Taxonomy kan jennu jira. Sadarkaa ja'atu jira. Sadarkaa ja'a kana madaaluu irratti hanqinni jira jechaadha. So yeroo amma nuti asitti qormaata isa biyyoolessaa qorru kana sadarkaa kana galmaan ga'uudhaaf maaliif isarratti tokko akka qophaa'aniif duraan qopheessinee ergineerra. Lammaffaa qormaatichi isa wajjin wal simuu qaba. Barataan yeroo ba'utti guutuu ta'ee ba'utu irra jiraata. Isa kana beeku hubachuutu irra jiraata jennee waan yaadnuuf gama sanaa qopheessina. Hanqinoonni jiran gama sanaan nan jiran jiru. Akkuma walii galaatti immoo kaalcherii yookaan immoo aadaan dubbisiisu yuunivarsiitonni aadaa dubbisiisu qabaachuu. Indagana barsiisonnis aadaa dubbisuu irratti bal'inaan nu hafanu biyya keenya keessatti jechaadha akkuma biyyaatti. Kanaaf isa kanarratti baay'ee cimaa hojjechuudha qaamna jenneeti kan yaadne jirru isa kana jijjiireedha kan inni jiru qormaanni kun. Barattoonni erga qormaanni kun jalqabeeti barattoota hedduu laayibireerii keessatti dhagartaa yeroo isaan dubbisan yeroo isaa kennanii karoora qabaatanii yeroo isaan dubbisan waliin yeroo isaan dubbisan waliin yeroo isaan mari'atan argina jechuudha. Kun mataansaa aadaa dubbisuu jijjiiruu irratti hubannoo guddaa akka inni kenne. Kan hubannu waa'een qormaataa kuni qulqullina barnootaa irrattis immoo akkuma kana qulqullina barnootaa gaa dubbisuudhaan dhufa. Utuu dubbisiin qulqullina barnootaa argamuu hin danda'u. Kanaafiyyuu isarratti jijjiirama guddaadha kan inni qabu. Egaa barattoonni keenya baay'een kan isaan amma barachaa jiran waxabajjii irratti waan qoramaniif waxabajjii irratti maal fakkaata isa waggaa darbee wajjin wal bukkee qabne yeroo laallu. Waggaa darbee yeroo qorru piroogiraamii kanaan kana fakkaata ture.
bara namo mal fakkata se gara garu masa ilalu dafi gana qorre lamma fayro qorru la lacha tanega hin fa fulratti garu mal tege makka karora kesanitti kambar darberra foye agar sisa yade jidu kabdu gutuma gututti nuti karora kenya kesatti smayni waggadarbe persenti jatami lama darbe persenti afurta madarbe able hamotuma kesatti persenti jatami lama ture kawale galakti garu persenti afurta ture persenti afurta kun gara persenti torba tama sadetta mat dabalu qabada ani karor sene jiru wechara kana baaye guddachu qaba malif kanuti mo baaye wonne qaba jenne hanlalu barsisonni tiyefanno kennani baratto ta gargara jiran jiru jenne abdi wan qabnuf baratton ni wal gargara jiru jenne abdi wan qabnuf qonnan ada sawagga darbere jichira me jira jenne wan qabnuf kana fu sakana ratti ojeta da kan jiru nusimmo akuma selesai kase dokumentuan berbahasa taan blueprint kan jannu qorman maratun dae kan qopau tefanno kan itken namu qabu malinni hubanno kamiratti bekum sakamiratti kan jeru sakana le baratto taf hirre manem barno taf university wan hirre wan jeru sakana ratun da ame uje tama wan jeru really jijjina gudda e kana icharanu mi wolu magalatti ergana fejettani o kan namse kabda male ega gama saduratin teknologi larsi se bije kenye kesat teknologi cimsu urati larsi se bifadatin cimne to jechu tun rajirata malefi biyoni gara gara kanisan nuc ala jiran biyoni gara gara dorgum to ta ta ani kanisan jiran teknologi dan amma yero namma chu yero amma kanat ijar se kuma sila kase teknologi dan degera mejira konni teknologi dan degera mejira albuda basun teknologi dan degera mejira barsisun teknologi dan gedara mejira baracun teknologi dan gedara mejira hojim biro wan kesjiran teknologi dan gedara mejira teknologin kesumatu yero amma bahaya murtesa barbaisa wan taif teknologi fayda murat cem senet ratu jecu bahaya barbaisa dasa jero sadar kagara gara le kanjiran kalat tidak biyara kandar berdua ego tuntane hundum tiju baratan barsisan amma yo galaniti interneti dan galaniti waniran barachun indanda ama ofinil lechar barachun indanda ama yeron kun yero ofiniti obbarsisu indanda ama wantaif yeron kun yeron itti namnu obbarsisu dando ofjijiru dando wantaif youtube bi kana gara gara fa yedemu dan namnu obbarsisu baratan obbarsisu baye barbaisa ta ichar of qopesu baye barbaisa da yero wajin kangetu baratoni heddun demani kan jiran jiru university ke sekan jiranis high school kan jiranis gar ba chuftanan technology da mata sai baye jollen darbani jiran jiru omishu umu kan nan dan jollen jiru cha kana biye kenya mo sakana tifayeda mu dandau baye barba sa da sa jiru ka war bada gar qormata timmo yoro dumnu qorman nechun qormala qormata biyo ala sa chun qormata isumu putat kenna mo chuda maqba sa jijira me male fiziksi do wata e san sila kaze fiziksi isu ko ta ke sat qora mu qora ma male namni waan bra qora ma meti garu mo qorman kun anni ko paus bar sisa ta ko pa garu santarali ija coordinate ta u qorma ta adda fakate mulata of ko pe se jannan nam ke suma yu blueprint of competency lu ti jenne kana rat ko pa ne jannan sirri to jechu wan nan ne f kulkulle na barnota tifis kuma cha gudda wan qabuf sakana rat ti e fatani manneen barnoota keenya yuunivarsiitoonni keenya xiyyeeffannoodhaan hojjechuu akka qaban barsiisonni keenya barattoota keenya gargaaruu akka qaban barattoota keenya cimuu akka qaban isa kana dhaamuun barbaada akkaataa kanattiin qulqullina barnootaa galmaan ga'uu hin danda'u. Tole Dr. Eebbaa yeroo keessan kennitanii turtii waan eeme waliin taasiftanii fi hedduun isin galatoonfadhaa galatooma. Guddaa galatooma. Egaan daawwattoota keenyaa qophii keenya har'aa keessatti dhimma barnootaa saayinsii fi teeknooloojii kan galma gamtaan Afrikaa kaawwate bara 2063 kaa'amee fi dhaadannoo yaa'ii bara kanarratti xiyyeeffate akkasumas immoo qorumsa barumsaa barattoota dhaabbilee barnootaaf kennamu irratti kan xiyyeeffate mariin taasisne kanumaan xumuramaa torbaan qophii biraa mata duree biraatiin walitti deebina waan nu waliin turtaniif horaa bulaa deebana.